En sodaatin. Aboo yookiin aangoon tokko harka kee irra jira. Haa xiqqaatu haa guddatu. Sirratti uumama irratti aangoo wayii qabda. Anumaan gatiin baasu ofiin hin jedhin. Dadhabaa ta'uu kee kan hubate namni biraa hin jiru. Sababiin isaayyuu keessi kee wanta ka'an si qofatu arge waan ta'eef boonuu qabda. Tarii fuulli kee akka fardaa yookaan saree kan fakkaatu ta'ee si jibbisiisuu danda'a ture. Amma garuu fuula namaa bifa uumaa kee waan fakkaattuuf aangoo tokkos wal faana waan fudhatteef gammadi. Dandeettiin albuudaa si keessaa soqamee hin dhumnetu, galaana waraabamee hin dhumnetu, damma nyaatamee hin quufamnetu, soogidda mi'aa hin dhumnetu, ibsaa ifee hin dhumnetu si keessa jira. Taatee jirta. Kanaafis gammachuun kee akka galaanaa uursee dhangala'a. Garuu qabeenya keessa kee jiru kana eessa akka jiru yeroo baay'ee sitti mul'atu. Fagoo sirraa hin jiru. Dolloo gubbaas miti, laga qiliilee keessas miti, suma keessa jira. Garuu si kan si sodaachisu qiliilee ta'ee garba nama fudhatu ta'ee kan rifachiisu kan si rifachiisu ofii kee akka nama diina kee ta'eetti waan ofi argituuf warqi albuuda cimaan si keessa utuu jiru kan nama biroo fudhachuuf hawwita. Dammaqi, utaali, hirribaa ka'i. Siinan jechaa jira. Jeemii hin aadin. Biqiltuun tokkumee yeroo jalqaba biqilu jalqaba firii isaa irra hin jiru. Ija hin qabu. Atis akkasuma. Guddinni isaa hanguma dabalaa adeemu hiddi isaa lafa qabatee biyyoo hammatee wantoota lolaan fudhatamaniifuu furmaata ta'a. Lafa teessee jirtu teessee hidda keetiin lafa qaban lolaa fi bubbeen akkas fudhachuu hin dandeenyetti cimee jabaan biqiltuu hiddaan lafa qabatee jiru yoo qilleensi raasayyuu hin jallata gadi hin jennu haalota erga dabarsee booda iddoo isaatti hin deemne. Sababni isaas hiddi isaa jiguu kan hin dandeenye fi deemuu fi sigigaachuu akka hin dandeenyetti qabee jira waan ta'eef. Fira koo hiddaan lafa qabachuun kee nama ta'uu kee cimsa. Guddinni kee dabalaa adeemsa abdiin keessa haara'aa adeema. Abdiin isa ijaan mul'atu yoo ta'e gaafa si jalaa dhokatu abdii dhabda. Inni ijaan hin mul'anne gaafa ijaan argitu keessi kee naaroo. Jireenyi nama haala irratti yoo hundaa'e dhiibbaa dandamachuu hin danda'u. Mee biqiltuu xiqqaa wayii yaadan qaba. Jalqabaa jaha gayyaatti rooba gahaa sababa argatuuf tolee lalisuu jalqaba. Inni roobni hin jirre gaafa itti dhufus coolloguu hin gogu. Sababni isaas waqtii kana booda roobni waan jiruuf amma waggaa 5 fixeera. Kunoo in guddate gaaddisa ormaaf ta'e. Ayyaaf rakko haalli rakkisaan sun sirraa darba ittiin fufu waqtiin sirraa jijjiiramuu hin dandeenye garuu ilaalcha keeti. Kotto akkas godhi. Abdii kutuu dhiisi. Ofitti amani. Ana ofirra darbee ummootaaf gaadha ofiin jedhe. Waqtii kana keessa jiraachuuf yaalee waqtii yaada keeti jijjiira. Namni abdiidhaan jiraata. Gaarantiin qabu. Kanaaf tuullan albuudaa si keessatti tuulame kana waqtiin itti baafamu irra ga'eera. Ofitti amani. Amani. Ni dandeessa. Amani. Dhugaa ni dandeessa. Akkuma yaaduu dandeessu gochuus ni dandeessa. Amma na duukaa kottu. Soota jedhii baallee ija keetii walitti cufannu. Soota jedhii banannu. Amma irra deebi'i. Jonoonfannu. Soota jedhii immoo hafuura kee keessa jiru gadi baafannu. Argite? Akkuma amma gargaarsa harka keetii malee ija kee dunuunfattee banatte akkasumas hafuura kee keessatti alatti argante. Gargaarsa waan tokko qaama tokkoon ala mul'ata kee keessa jiru to'achuu hin dandeessa.
gaaruma tokkotti hin yaadda'in. Yaadda'uun keetu mul'ata kee hubaa jira. Amani wanti ati keessa keetti fe'attee gara addunyaa kanaa dhufte addunyaa dhafuu kanaaf hin ta'a. Mul'ata qabdu kana kunuunsi. Daa'imni reefu dhalatu reefu aannan barbaada. Kunuunsa barbaada. Hamaa itti dhufu kamuu irraa eeguu barbaachisa. Mul'anni keessa siif dalakeeti. Utuu hin guddatin nyaata jajjabaadhaan utuu hin taane aannaniin soori. Mul'anni keessa soorata gaarii yoo dhabe hin miidhama. Mucaan reefu dhalatuuf kunuunsi godhamuun akkuma jiru mul'ata keetiif wanta barbaachisaa gochuu hin dagatin. Hin maseenin. Maseenummaa dhala dhabuu qofa utuu hin taane mul'ata dhabuun maseenummaa balaafamaadha. Utuu mul'anni kee dhukkubsataa jiru hin yaaltu taanaan si jalaa du'a. Mul'ata du'e baatanii naanna'uun ammoo ofumaafuu du'uu wayya. Mul'anni kee ilma kee ijoollummaa kee irraa eegaltee dhalfatteera. Dhala kee kanaaf immoo kunuunsa barbaachisaa gochuu qaba. Gaafa mul'anni kee jabaachaa deemu guddinni keessa ofitti amanamummaan keessa dagaagaa adeema. Hiddi kee gadi fagaatee abdiidhaan mul'ata. Kanaaf uumamni addaa naannoo kee jiran qofa utuu hin taane ilma kee ijoollummaa keetii jalqabee si duukaa jirutu gammachuu qabda.